hunda dursee waaqni akka hunda dandeenyu nu taasisee asiin nu ga'uu isaatiin Waaqayyo haadha isaa wajjin haa galatoomu jedha. Haacee koo waggaa har'aa waliin turre. Har'a garuu nu jidduu hin jirtu. Ta'us qaamaan nurraa gargar baate malee yaadaaf qalbiin kee nu bira jira. Waliin jiraannas. Keessummoonni kabajamtoonni, abbootiin amantii, uummanni biyya keessaaf biyya alaa, hiriyoonni acee biyya keessaaf biyya alaa, qeerroowwanii fi qarreewwan akkasumas daa'imman hundi gaddi keessan gadda keenya jettanii nu cinaa dhaabbachuun aantummaa keessan nutti argisiistan hundi maqaa abbaa warraa koo goota jaalalaa, gooticha abbaa dhugaa fakkeessuu fi fakkaachuu hin dandeenyeen artist Hacaaluu Hundeessaatiin galatoomaan jedha. Baga nagaan dhuftan. Acee koo akkuma atuu jette siif jiraadhee du'uun koo egaa waan hin oolle gaariif ammeenya kee waliisaa wallaalee kan si dinqu anwaalama dhabduun ta'e kanan gaabbu kan na aarsu bifa tokkoon meeqan du'e. Eeyyeen acee koo bifa tokkoon waa lama dhabduun ta'e sis dhabeen dhugaa keessa dhabe. Dhugaan kee waaqaa fi micayyoo si bira jirtu qofa bira jira. Kan si nyaattees kan si nyaachistees ishuma. Atuu akkuma jette kan nama nyaatu nu keessa jira jette mitiire. Acee koo ati hin duune hin duutus kan du'e warra si ajjeesne jedhanii yaadan seenaa hin qabne warra garaadhaaf buludha. Acee koo seenaan bara baraan si yaadata. Aceen koo akkuma jedhe dhugaan kee dhugaadha. Mul'atee ifa jira. Haqa kee hinaalu beeka si miidheera. Si dhabee jiraachuun hedduu namii turre dhiifa manaan godhin waa tokko siinulli. Dhugaan kee mul'atee ifa jiraatus haqni kee ifa jiraatus kan dhokate yoo ta'us gaafa Rabbi jedhe ba'uunsaa hin oolu. Kun immoo abdii kiyyaa fi abdii uummata keetiiti. Acee koo ati hin duune hin duutus yaa gootummaa kee yaa kaayyoo kee waanumaan ittiin si ibsuun qabu. Yeroo mara waliin jiraanna. Ati anaaf biyya fagoo deemteetta. Yaadaa fi qalbiin kee nu waliin jiraata. Gaaffii wabii, gaaffii milkii keessattuu kan giiftii deebii dhabullee ijaan si arguu baatanillee yaadaaf qalbiin si waliin jiraatu. Acee koo anii fi ati waliin jiraannee ijoollee keenya guddifannee dulloomnee waliin duuna siin jedha ture. Ati garuu lakki kiyyuu ati ijoollee guddista naan jechaa turte. Edaa akka duutu hin beekta ture maaf natti hin himirre kuni gaafii kiyya. Acee nama lubbuun jiru hin faarsu jette. Warri acee koo ajjeesistan dhugaa fi dhiiga isaa dhoksitan inuma bubbula malee dhugaan inuma baha. Dhugaan ilma waaqaati jedha Oromoon yeroo mammaaku. Acee koo dandeettii fi obsa siif kenne anaafis ijoollee keefis uummataafis haa kennu. Osoo fakkeessuu fi fakkaachuu dandeesse yoomsi dhabna turre. Ijoolleen kees abbaan keenya hin dhufu jedhanii nan gaafatan ture. Acee maallee
akkan maaliin si madaalu maaliin si ibsu ati anaaf ijoollummaa koo mana barumsaa koo beekaa koo jiruu koo waan hunda kooti namni kana hunda dhabee akkamiin jiraachuu danda'are gaafii deebiin qabu. Acee koo boolla kee daadhiin haa guutu dhiiga fi dhiiga kee dhugaa fi dhiiga kee Rabbi haa baasu warreen si waliin wareegamanis boolla isaanii daadhiin haa guutu. Akka imaanaatti kanuun uummata kootiif dabarsu namoonni biyya keessaa biyya alaa maqaa isaatiin daldaltan gara barbaaddanitti ooftan kana dhaabaa warri yeroo inni lubbuun jiru diina isaa taatanii amma immoo fira isaa fakkaattan of duuba deebi'aa of ilaalaa. Mee erga boqatee haa ciisu yoo dandeessan warri fakkeessitan fakkeessuu irra ta'uutu caala waan ta'eef dhugaadhaan dubbadhaa dhugaadhaaf mormaa jiraachuuf jecha sammuu keessaniin gogomsinaa dhugaa acee koo akka bahu amantii qabdaniin Rabbinaaf kadhadhaa. Egaa hundi keenya akka namaatti akka lammiitti maqaa acee hojii acee seenaadhaa ol akka jiraatuuf hundi keenya dirqama lammummaa haa baanu. Galatooma. ስለ ልጃቸው ትውስታም ያካፍሉናል። በአክብሮት ወደዚህ እንቀበላቸው። የጀግና አባት አቀባበል እንስጣቸው። ከመጀመቶታ namni galma kana keessatti argamtan hundumtu egaa namni na dura dubbate waan baay'ee dubbataniiru baay'ee dubbachuullee barbaadu waan xinnoon irra buutee dheetanii maal isinitti fakkaate Hacaaluun ani abbaa isaa ta'ee anaan haa waamamu malee haadha isaatiin haa waamamu malee Hacaaluun saba ilma bal'aati saba ilma Oromooti. Hacaaluun ilma Oromooti malee ilma koo ilma hundeessaa bichee miti ilma hundeessaa bichaa miti. Maalin wanta amma Oromoon nama maaksa tokko qaba haadha warraa fi abbaa warraa laga tokko waraabaa jedha. Waan ishiin amma dubbattee waan ishiin kaaftee deebite dhageessaniittu. Ijaa kanaa egaa kun dhuguma ijaa kanaa waan Hacaaluu jirtu miti akkuma Hacaaluu jirti ishiinis ijoolleen ishiin immoo kan ishiin amma deesse ijoollee sadii qabaa ijoolleen isaas immoo akka Hacaaluutti akka guddattu akka Hacaaluutti akka baatu homaa tokko shakkiin qaban. Ijaa kanaa yaa saba galma kana keessatti argamtan waan biraa miti waan baay'een dubbachuullee man danda'a barbaacha isaan qabu. Wanti nan jedhu namni saba kana galma kana keessatti argame hundumtuu duubaa keessatti ayyaana qaba ayyaana keessan naa kadhadhaa nama mucaa koo galaafate akka gumaa mucaa kootii goodaatti namne dhiigni mucaa kootii goodaatti dhangala'ee akka namne waaqatti naa kadhadhaa kana bichaan isiniin jedha malee waan biraa wanti hin jedhu garuu galatooma.